Ulamaa beekaadhaa fi hayyuun dachii bareeddee dhugaan warra diin barsiisuu tawxiidaa faqiidaa ulamaa gaggaarii nuuf ta'an fakkeenya guddaa. Ulamaan soora qalbii teenyaa ija ummataa keessa ulamaa ulamaa rabbiin nu badhaase. Sadarkaa ambiyaatti isaan disee faarse qur'aanaan beekatu jaala walaala isaa dhufee wal madaala isaa wal madaala hayyuu yoomiyyuu dureessa guutee jira ilmiin qooma isaa keessa rakkoo hundaaf ogeessa kanaaf ulamaa mihnuu jabeessa. Hedduun nurraa bargodaananii ganda akhiraa warri hin jiran ilmi isaanii irraa barannee gaadaraa hordofnu dhiiraa durbaan jaaniba maraa ilmiin nuuraa nuurri ni bareeda kennaa rabbii abbaa fee qooda wallaalli baarsi buusa biddaa karaa siin badaa kottuu qabadhu ulamaa'ii hayyuu gurguddaa yoo numa inees karaarraa daandii sunnaa rasuul karaa ahmadii nu qajeelchan irraa nu dhoowwani waan badii ulamaa rabbitu ulfeeysee ni jaallata kanaaf jaallatu warri dachii samiya maleeykaa namniya hattammitiin qurxummiin bishaan baarka eeysa jirtu du'aa'ii isaaniif kadhatu. Ulamaa ulamaa yaa ulamaa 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 yaa ulamaa hayyuu beekaa gaarii gamna namaa ulamaa yaa ifaa diinii islaamaa. Ulamaa akka hojii samaa yaa ifaa dukkanaa yaa warqii nuuraa isin dhabuun feenuu ija teenya duraa yoo isin hin jiraatiin jiruun nuuf dukkanaa wallaala nu dhaala gama gamanaa ulamaa yaa ulamaa ulamaa yaa hayyuu namaa madda beekumsaa burqaa bahrii yaa eewaadumaa yaa eewaadumaa ulamaa ulamaa yaa ulamaa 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 yaa ulamaa hayyuu beekaa gaarii gamna namaa ulamaa yaa ifaa diinii islaamaa. Ajaa'ibaa dhageessina isaanii ulamaa'ii kabajee rabbii warri hin akkaan na sodaatanii ulamaadhaa beektoowwan diinii abidoota raasiktowwanii. Ulamaa dhaaltuu ambiyaa hayyoota diinii isaantu tiisee galmaan nu ga'ee diinii beelaa fi dheebuu garaa ofii guduunfatanii. Ilmii baranii barsiisuu garaa fallayyaa keessa deddeemanii. Gaara bu'aa baa gammoojjii qaxxaamuranii ulamaan hedduu biyya teenya deemuu dur laf karaan fageenya keessa dabra rakkoolee haalaan jajjabeenya garii yoo dhageenyu seenaan isaanii nama boochisa. Laaftuutta sin geenye dhageenye waan garaa nama raasaa waan nyaatu dhabee rakkatee laafee kufa bakkuma arge ciisaa. Dhabeen baanee diin Rabbii baruuf Rabbitti of kennee biyya ofirraa fagaatee dhaqee biyya namni san beeyne. Harkatu nyaatee yoo dhibis lalaafee guduunfatee meeqa kan daahare qaamni isaa cittaa'ee diin barate. Way jiruu musaafirummaa dursa yaadannaa waa hedduu dhageenya gurraan waa xinnoo hoodharraa dubbadhe keessaa naa laafnaan hin dhumuu silaan gakanaan. Wameeqa taabaas ga'ee ulamaan kalee isaa wameeqa obsa kinoorra hayyuu islaamaa taa'ee ummata barsiisaa halqaa dingadhaa habee baadiyyaa magaalaa tawxiida diriirsee wal geeyse bakka hunda laalaa. Yaa ulamaa hin dhumu seenaan keessan barraa'e dubbatamaa dhaloota meeqaarraa nu ga'e diin bartanii barsiisuuf waan siin nuuf taatanii jazaa keessa rabbumti hadeebu jannataanii. Akkuma siin nu ifaajjanii wallaalummaa irraa nu baaftanii bu'aan keessaa mul'atee warra dhalootaanii margee daraaree hamuurta isaa kulii waan kaleessa facaaftanii yaa Rahmaanii ol nu fuudhii sadarkaa isaanii kan dur caalaa beekumsaanii. Warreen jira yaa Rabbi umrii nuuf dheereyse kan hin jirre jannata kan kee nuuf qubachiise. Rabbi kiyyaa ati nuuf tiysi ulamaa'i keenya bakka hundatti kaabaa kibbaa baadiyyaa jiran hayyooti. Wallaalli haa baduu nuuf hin ta'u nuuf godhii gadaa ulamaa. Dukkanaa ka wallaalummaa nurraa saaqii ifaatiin keessa nu naqii. Dukkanaa ka wallaalummaa nurraa saaqii ifaatiin keessa nu naqii. Dukkanaa ka wallaalummaa nurraa saaqii.